Harka fuunee shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon guyyaa irraa of harkaa qabnu kunooti. Waraanni bilisummaa Oromoo Wallagga Bahaa Saasiggaatti waraana mootummaa haleeluu hime. Oromiyaa keessatti humnoota waraanaa mootummaa waliin guyyaa guyyaan lola gaggeessaa akka jiru waboon guyyaa kaleessaa Wallagga Bahaa Saasiggaa gabaa Jimaataa jedhamu keessatti humnoota mootummaa haleeleeraa jedha. Lola gaggeesse kanaanis waraana mootummaa hedduu ajjeesuun madeessuu kan hime waboon loltoota mootummaa boojii isaa seereera. Ololli mootummaan adeemsisu kufaa ta'eera akka jedhu waboon lola kaleessa ganama Bitootessa 9 bara 2026 godina Wallagga Bahaa Saasiggaa keessatti adeemsiseen milkaa'uu isaa waraanichi himeera. Akka gabaasa wabootti Cibraan Imaanaa Jaalmoyii Kakuu jedhamuun wawwaamu gibee waamaa baatti injifannoo dachaa galmeesseera jedha. Haleellaan kun olola mootummaa miseensonni waboo harka kennatan jedhu guutummaatti fashaleessuu isaa ibse. Kaleessa guutuu humnoota diinaa bakka tokkotti walitti guuruun akka waan waboon guutummaatti balleessanii injifannoo guddaa argataniitti miidiyaalee hawaasaa fi kaabineen mootummaa olola guddaa oofaa turan kan jedhe waboon humni waraana bilisummaa Oromoo ammallee jabaatee jiraachuu isaatiif ragaa qabatamaa agarsiisneerraa jedha. Waboon humna meeshaa qofaan kan ijaarame osoo hin taane fedhii bilisummaa uummata Oromoo keessaa akka dhalate ta'uu isaa gabaasichi ibsuun namoonni har'a waboo dhabamsiisne jedhanii odeessan seenaa qabsoo sabaa fi bu'uura uummatummaa waboo hubachuu dhabuu isaanii agarsiisaa jedheera. Qabsoon sabaa kan uummata irratti ijaarame tasa badee kan hin beekne ta'us gabaasicha keessatti caqasame. Wanti nama ajaa'ibsiisu kaleessa humna isaa bakka tokkotti cichee moo'eera akka jedhu mootummaan har'a sochii waboo tilmaamuu dadhabee raafamaa jira jechuun gabaasichi eera. Kun ammoo dadhabina sammuu fi hubannoo isaanii qofaa osoo hin taane waboon haala waraanaa kam keessattuu dandeettii of ittisuu cimaa akka qabu ragaadhaa jedha. Seenaa qabsoo addunyaa keessatti qabsoon akka yeroo gabaabaaf of duuba deebi'uun ala gonkumaa qabsoon bilisummaa dhabamuu kan hin dandeenye ta'uu gabaasichi ragaa guutuu kenneera. Oduu keenya itti aanuun qondaalonni waraanaa TPLF farra diroonii hidhachuu isaanii dubbatan. Itoophiyaatti mootummaa federaalaa waliin dhibdee waraanaa keessa akka jiru TPLF yeroo haleellaan diroonii bakkeewwan garaa garaatii dhaga'amaa jirutti farra diroonii hidhadhe jechuun dhaadate. Akka qondaalonni TPLF dhaadataa jiranitti mootummaan Itoophiyaa kanaan booda naannoo Tigraay dirooniin haleeluun milkaa'uu akka hin dandeenye ibsan. Teknooloojii diroonii qolatu hidhachuu isaanii himuun dhimmi kun marsaa miidiyaa hawaasaa gubbaan haalaan qoodameera. Dhimma kana xiinxalaan siyaasaa Baha Afrikaa Bashir Yuusuf namni jedhamu fuula Tiwiitara isaa irratti akka barreessetti dhalataa Tigraay akka ta'e Jeneraal Migibey waraanni Tigraay amma teknooloojii farra diroonii hidhatee jiraachuu isaa himeera jedha. Jeneraal Migibey Hayilee ajajaan waraana Tigraay naannoon isaanii teknooloojii farra diroonii dabalatee meeshaalee waraanaa tarsiimaa waa hedduu hidhachuu isaa himaniiru. Qondaalli waraanaa TPLF kun dubbii kana akka dubbatan televezyiinii Dimtsi Wayyaaneen ta'uu isaa maddeen odeeffannoo himaa jiran. Waraanni tokko milkaa'inaan lola kan galmaan ga'uu danda'u yoo yaada ifaa ta'e qabaatee fi waan jiru yoo haalaan qoratee akkasumas iftoomina yoo qabaateedha jechuun jeneraalichi dubbataniiru. Waraanni kun akka waan gaariitti qoratee fi iftoomina qabuun hoogganamu ta'uu isaas Jeneraal Migibey dubbachuun utubaawwan bu'uuraa kunneen gatiiwwan bu'uuraa yeroo ammaa waraana Tigraay keessatti argamanidha jedhan. Jeneraal Migibey akka jedhanitti waraanni keenya amma baratee fi waa'ee saayinsii fi teknooloojii hubannoo gahaa akka qabu innii fi hooggantoonni biroo raayyaa ittisa biyyaa cimee akka isa irratti hojjetu dandeessuu hin gonfamanii jedheera. Har'a warra diroonii irratti hirkatanii nu rukutuuf dhaamsanii dabarsuu ka jedhe jeneraalichi meeshaa farra diroonii, farra taankii, farra xiyyaaraan nu rukutamu hundaa qolachuudhaaf of eeggannoodhaan socho'aa jirra jedheera. Oduu keenya birootiin CPJ'n gaazexeessitoonni dubartootaa hidhaman akka hiikaman gaafate. Kabaja guyyaa dubartootaa addunyaa ilaalchisee gareen mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ'n gaazexeessitoonni dubartootaa hidhaman akka hiikaman kanneen himata hin malleen shakkamanii himatamaa jiranis himati isaanii akka addaan citu gaafate. Dhaabbatichi ibsa dheengadda baasee keessatti dubartoota gaazexeessitoota hojii isaanii raawwachuu qofaaf hidhaman keessaa kanneen Itoophiyaa Gannat Asmaamaa fi Maskarama Barraa akka jiran ibse. CPJ'n dabalataan gaazexeessituu Burundii Saandiraa Maawozaa himata hojii farra mootummaa hojjette jedhamuun himatamte waggaa lamaan booda lakkifamte amma murtee waliyyannaa eeggataa jirtu ilaalchisees himanni ishee akka adda citu yaadachiiseera. Eebila bara 2024 to'annoo jala kan oolte Saandiraan amajji bara 2026 waggaa 4 kan irratti darbee ture yoo ta'u Guraandhala 27 bara 2026 mirga wabiin akka baatu dhaddacha eeyyamee fi akka ture yaadatama.
Kana malees gulaaltuu miidiyaa The Independent Zimbabwe Feez Zabaan manni ishee irratti dhiyaate akka kufuus gaafateera. Feez barruu miidiyaa irratti maxxanfameen aboo pirezidaantii biyyattii sarbitee yakka jedhuun kan himatamte yoo ta'u, CPJ'n manni ishee akka addaan citu gaafateera. Akka ibsa CPJ'tti Gannat Asmaamaa'uu fi Maskarama Barraa gabaasaa fi yaada isaanii irratti hundaa'uun himannaa shororkeessummaatiin himatamaniiru. Yaada adabbiin du'aa isaan mudachuu mala jedhuunis dhimmichi walabummaa miidiyaa Itoophiyaa akka burkuteessudha jechuun yaaddoo qabu ibseera. Gaazexeessitoonni dubartootaa Itoophiyaa lamaan kun walitti bu'iinsa naannoo Amaaraa keessatti mudate gabaasuu isaanii hordofuun waggoota 3tti qasiquuf hidhaa keessa jiraachuu isaanii CPJ yaadachiiseera. CPJ'n akka ibsutti gaazexeessummaa yakka taasisuun akkasumas dubartoota dhimma siyaasaa gabaasan irratti xiyyeeffachuun bilisummaa dubbii addunyaa irratti balaa cimaa ta'uu hordofsiisaa jedheera. Gaazexeessituu Gannat Asmaamaa'u eebila 6 bara 2023 magaalaa guddoo Itoophiyaa Finfinnee keessatti poolisii federaalaan to'annoo jala kan oolte yoo ta'u, Jeewwata Bajji bara 2023 keessa himannaa shororkeessummaatiin himatamteetti. Akka lakkoofsa gaazexeessota hidhamanii CPJ'n bara 2025 foomsetti gaazexeessitoonni Itoophiyaa 5 walitti bu'iinsa naannoo Amaaraa gabaasuu isaanii hordofuun himannaa wal fakkaataan isaan mudateera. Obboleessi Gannat Asmaamaa'u Andu'aalem Damisee CPJ'f akka himetti Gannat Asmaamaa'u miidiyaa yuutuuba irratti hundaa'e Meediloot miidiyaa jedhamu kan dhimmoota siyaasaa hawaasa Amaaraa waliin wal qabatan irratti gabaasuu keessatti riippoortera ta'uu ishee ibseera. Chaanaalichi dhuma bara 2023 maamiltoota 100,000 ol qabu yoo ta'u, yeroo muraasaan booda garuu dhuma bara 2025 booda toora intarneetii irraa haqamuus komiiteen mirga gaazexeessotaa eeguuf dhaabbate kun gabaaseera. Abukaatoon gaazexeessituu Gannat Asmaamaa'u Heenok Akiliiluu CPJ'f akka himanitti poolisoonni federaalaa 5 Gannat Asmaamaa'u mana ishee irraa yeroo qabanii reebuu fi sodaachisuun to'annoo jala oolcharra gaabayeera. Sagalee yeroo qabamu ishee waraabame kan miidiyaaleen hedduun maxxansan qondaalli tokko ishee reebaa rukutaa jechuudhaan ajaja yoo kennu agarsiisa. Guyyaa itti aanu eebila 7 bara 2023 Gannat Asmaamaa'u mana murtii sadarkaa jalqabaa federaalaatti dhiyaatte. Akka abukaatoon ishee Heenok jedhetti karaa miidiyaa hawaasaa fi waltajjiiwwan birootiin jeequmsa kakaasuu fi mootummaa kuffisuuf dargaggoota sochoosuu jechuun himatamte. Manni murtichaa poolisiin akka ishee miidhe qorannoon akka gaggeeffamu ajaja kennus CPJ'n qorannoon sun raawwatamuu isaa mirkaneessuu akka hin dandeenye gabaase. Akka gabaasa CPJ'tti waxabajjii 7 bara 2023 ministeerri haqaa federaalaa Gannat Asmaamaa'uu fi namoota 50 biroo irratti himannaa bane. Isaan keessaa gaazexeessota biroo 3 Daawit Baagaashaawuu fi Maskarama Barraa akkasumas Gobosee Siisaay jiraachuu gabaafameera. Himannaan sun gaazexeessitoonni kun labsii ittisaa fi ukkaamsaa shororkeessummaa cabsuun namoota kaayyoo siyaasaa, amantii yookaan ilaalchaa tiksuuf sodaa uummataa keessatti babal'isuuf hojjetan jechuun ibsameera. Akka abukaatonni isaanii garee mirga gaazexeessotaaf falmanitti himanitti adeemsi mana murtii dhimmi isaanii ilaalamu yeroo hedduu addaan citeera. Fulbaana bara 2025tti abbaan alangaa ragaa dhiyeessuu jalqabe. Manni murtii fulbaana 4tti ragaan itti fufuuf gahaa ta'uu murteessuun dhimmi isaanii amma caamsaa bara 2026tti ittisa isaanii dhiyeessuuf akka itti fufu taasifamu ibsaniiru. Oduu keenya dhumaatiin hanga finciltoonni injifatamanitti waraana itti fufna jechuun Alburhaan dubbatan. Sudaan keessatti dura ta'an mana maree mootummaa ce'umsaa Sudaanii fi ajajaan raayyaa ittisa biyyaa Sudaan Leetinaal Jeneraal Abdul Fattah Alburhaan dilbata darbe bakka bulchaan Daarfur manni Arkoom Minaaw argamanitti itti gaafatamaa mana maree dammaqiinsa warraaqsaa Muusaa Hilaal waliin wal mari'ataniiru. Walga'ii kanarratti Alburhaan wareegamtoota naannoo Mustaariyaa weerara milishaa fuulduratti lubbuu isaanii wareegamaniif jajjabina hawwaniiru. Haala kutaa bulchiinsa kaaba Daarfurii fi sarbamni namoota nagaa naannoo Mustaariyaa irratti garee Sudaan Raapid Sappoortii Foorsi raawwataa jiru irratti yaada kennan. Alburhaan humnoonni finciltootaa Sudaan hanga finciltoonni kun hundee irraa buqqa'anii fi nageenyi guutuu biyyattiitti deebi'utti hojiin nageenya kabachiisuu itti fufuu akka qabu mirkaneessaniiru. Dura ta'an mana maree mootummaa ce'umsaa Sudaan deeggarsa uummanni humna waraanaa gaachana sabaa fi nageenya isaa eeguuf taasise galateeffatanii jiran. Egaan kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon har'a of harkaa qabnu kan gammaa dhaggeeffattan ture. Qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii.